السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتوتا كبجمتوتا نسبة عندكم يوتيوب أكم جرتن نجاح يا جرتو جرا الحمد لله أكمي هاللي جرينا ملفكاتا نبرا ما شاء الله بريدا الحمد لله وجينو وندي نجاح نبرا الحمد لله نجاح جرا ولا ربنا جرا كنا egaa daawwattoota keenya akkuma kumiyyoon jette walirraa babbannee jirra jechuudha. Madeebinee dhufnee jirra jechuudha daawwattoota keenya. Amma kallattimaan dhimma keenya isin dabarsaa jechuudha daawwattoota keenya. Viidiyoon keenya dhugaa dubbachuudhaaf viidiyoo bareedaa maashaallah ta'e singarsiisna sinilleen akka seentanii subscribe gochuun dagatinaa obboleeyyan keenya walaayyaa share gochuun dagatinaa nama hunda bira haa ga'u jechuudha. Maaliif wanni barbaadan hedduun nu bira argachuu dandeessanii jechuudha daawwattoota keenya. Kallattimaan gara qophii keenyatti isin dabarsinaa jechuudha daawwattoota keenya. Qophiin keenya kaadhaa dhugaa dubbachuudhaaf qophii baay'ee bareedaa fi haala namatti tolu jechuudha daawwattoota keenya. Maaliif qophii dhugaa dubbachuudhaaf maal isiniin jedha qophii hedduu jaalannee fi hedduu baay'ee bareedaa jechuudha. Sababni isaa waan isinitti fakkaate keessummaa wayii qabnaa jechuudha daawwattoota keenya. Keessummaan kunis keessummaa alhamdulillah keessummaa ajaa'ibaati. Keessummaan ajaa'ibaa kun akkam yoo jettan member TV gubbatti argitanii turtanii jechuudha. Interview member TV gubbaatti godhamanii jiranii jechuudha daawwattoota keenya. Achumaan immoo tuyyuu haala tokko tokkoon wal barree jirra jechuudha daawwattoota keenya. Isa sana immoo tuyyuu samoona umraa deemanii dhufanii jechuudha daawwattoota keenya. Sababa umraa deemanii dhufaniif manatti affeerraa xiqqishoo isii affeeruudhaaf waamnee jirra jechuudha daawwattoota keenya. Isaanis inshallah yeroo isaanitti tole itti himnee jirra waan ta'eef waan xiqqoo viidiyoo hin seenanii jechuudha daawwattoota keenya. Kanaaf yeroo sanis isin agarsiisnaa jechuudha. Isin akkuma kumiyyoon jette share like subscribe gochuu hin dagatina. Wanti immoo viidiyoo kana keessatti dhugaa dubbachuudhaaf hedduu sana jedhee hedduu irraa gammade maal isinitti fakkaate wallahi rabbiin dhuma namaa haa tolchu kan jedhan sun bareedaa jechuudha. Kana yookaan maatiin keenya yoo nama eebbisan yoo eebbisan dhuma keessa rabbiin haa tolchu kan jedhan sun waan gaariidha jechuu barbaade. Sababni isaa maaliif isinitti fakkaate isaanii daawwattoota keenya maaliif isiniin jedhe isinitti fakkaate wallahi nama guddaadha hin agartanii jechuudha. Waggaa 75 jechuudha kan rabbiin muslimummaa isaanii kenne karaa qajeela irratti isaan deebisee jechuudha daawwattoota keenya. Amantaa irratti dhalatanitti rabbiin ofii isaanii isaan jaallatee isaan irratti deebisee jechuudha daawwattoota keenya. Kanaaf nus hedduu gammanne isaanis hedduu gammadanii umrallee deemanii wallahi hedduu gammadanii kan gaafa sallamanii caala amma gaafa umrallee deemanii deebi'an daraan itti tolee jechuudha daawwattoota keenya. Kanaaf nus waan isaan hin fakkaanne waan xiqqishoo isii waan humna keenyaa waan xiqqishoo isii qopheessinee misaa kootaa jennee yaamnee jira jechuudha daawwattoota keenya. Kanaaf isaanis dhufaa jiranii misaan immoo akkana fakkaataa jechuudha daawwattoota keenya. Misaan keenya kan akkana fakkaataa jechuudha daawwattoota keenya. Haala kanaanii qopheessinee jirra daawwattoota keenya. Kun waa hundinuu qophiidha. Kinoo daawwattoota keenya. Haala kanaan qopheessinee jirra. Maashaallah. Ruuzellee hojjannee asirrallee aybii jira. Waa hunda asis qaqqalii jira. Dala qaqqalii. Kun asirras daabboo jira. Kiniitu waa hunda qopheessinee jira. Akkana fakkaataa jechuudha daawwattoota keenya. Isaan immoo yeroo dhufanii viidiyoo xiqqoo isinii waraabna jechuudha daawwattoota keenya. Share like subscribe gochuun dagatina du'aa godhaa fi wallahi rabbiin nama ammallee amantaa musliimaatti irra hin jirre rabbiin gara amantaa sirrii gara amantaa ganamaatti rabbi isaan haa fidu jennee du'aa goonaa fi isinillee du'aa godhaaf isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. What is it about Rukash? Is it like طبعا الناس بتاعت الصلاة. السلام عليكم. عندنا مشكلة. سلام نصفة. الله جلالي. يعني. انت مين؟ الحمد لله. الحمد لله. تكلم رحمة زي
እዚያ ልቀመጥ ነው። ወንበር ዝም ብዬ ልውደቅበት ግን ቆይ ይመጣል። ይመጣል ጋሼ። ይሄ ትራሱ መደረብ እዛ ላይ ይቀመጡ ወይ እሱ ላይ እዛ ላይ እንደዛ ይቀመጡ ይሻላል። ችግር የለውም ጋሼ። አንድ ከፍ ላይ ለካ ይሻላል። ትነሳ በኋላ ታነሳኛለህ። አይሻልም ጋሼ? ወንበር ሊቀመጥ ስለማላክ መነቀነቅ እሱ አንድ ቀንሰው ከበዛው አንድ ቀንስ መነቀነቅ የለም። በአላህ ፈቃድ ብሩክ ይሄ አሁን የቀረበው ውስጥ በአላህ ሀሳብ የጣፈጠ ይሁን። ስንበለው የሚስማማን ለጤና ያርግልን። እናንተ ወጣቶች ደግሞ ለስራ ለሀሳባችሁ መሟላት ያርግላችሁ። ሀሳባችሁ ሙሉ ይሁን፣ ስራችሁ ይቀናላችሁ። በሄዳችሁ ቦታ መንገድ ሁሉ በሱ ምርኩዝ ይምራችሁ። ሰማይና መሬት የፈጠረ አላህ ሀሳባችሁ እንዳይሰናክል የእሱ መንፈስ በላያችሁ ይኑር። ከዛ ተረፈ እናንተ በርቱ፣ እናንተም አስቡ። ሁል ጊዜ ባላ መንገድ ተጓዙ። እድሜ ጤና ይስጣችሁ፣ ሀሳባችሁ ይሙላላችሁ። ልጄ ደግሞ እንደዚሁ ሀሳባችሁ ሙሉ ያድርገው። የምትፈልጊውን ነገር ሁሉ ነግረሽው ቶሎ ተቀብሎ የሚሰማሽ ይሁን እና አላህ ይሰማል። አላህ የነገርከውን ነገር የለመንከውን ነገር ይቀበላል፣ ተግባራዊ ያደርጋል እና ምንም ሳታሸራርፉ አእምሯችሁ ወደ እሱ የምታስቡ ያርጋችሁ። ስትወጡ ስትገቡ የእሱ ስም እየጠራችሁ የምትሄዱ እና እሱ ያለበት እንዲሆንላችሁ እኔም አላህ እንለምናለሁ፣ ጸልያለሁ፣ ዱዓ አደርጋለሁ። ፍላጎታችሁ እንዲሟላ ዱዓ አደርጋለሁ፣ አስታውሳለሁ። ስለዚህ እኔ በግሌ ደግሞ በርቱ እላቸዋለሁ። ፈቃዱ የእሱ ይሁን።